Ergama Rabbii waliin ka ture. Yoo dogongoruu baadhe. Gaafa Khaybar Waggaa itti 4 ergama Rabbii. Eh? Gaafa Khaybar itti dhufe warra Banii Dawsii wajji. Allahumma hdi dawsan jedhe bar gaaf san yaa Rabbi warra dawsi san naa fidi jennaan Abi Hureyraa waliin dhufe. Mana maatii Waggaa hagas 83 dhufe. Maatii 83 Xufeyl ibn Amriitti dhaqee da'waa godhee Rasuulli Rabbii ulee ibseefii mire du'aayii godheefii bar qubni ifeefi jennaan dhaqee gandi itti kolfe qubni kee rakkoo godhate dhaniini. Achii dhufe yaa Rasuulallah qubarraa ulee tiyyannaa jijjiiri jedheen ifaa san. Boodarra ulee ulee uletti ifee uleen ifteefii ganda dhaqee da'waa godhee bar namni maatiin 83 maatii san keessaa tokko Abaa Hureyraa dhufe gaafa Khaybar Rasuula Rabbii bira sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Duuba haala saniin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam du'aahii isaanii yoo isaan du'aa illee namaa godhan haala kanaan qeebalama. Waa'ee barakaa nyaata isaanii keessatti, dhugaatii isaanii keessatti, bishaan isaanii keessatti, du'aayima isaanii keessaa yoo bahuu dadhabne bara sheeka keenya. Yaani jecha rasuula keenyaattu ulfaata, dhangaa isaaniittu ulfaata. Yoo du'aahii namaa godhan du'aahiin isaanii sun lafa hin baddu. Namni du'aahiin isaa afaan irraa akkuma buute namarra buutu Sa'adii ilma Abi Waqqaasiin radiyallahu anhu ardaa. Gaafa lola Uhudii kuffaarri marsee marsee obboleessi isaa fa'a obboleessi inni ammoo ergamaa rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam eenyu maqaan isaa ka rasuula rabbii ilkaan dha'e sun obboleessi isaa obboleessi Sa'ad ibn Abi Waqqaas akkasi ol qabatee rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam rasuulli rabbii wanni itti kennanii nafli itti kennanii xiyya ofii itti kennanii irmi bi abi anta ummi jedheen fidaaka bi abi wa ummi jedheen Aboo mee narraa achi darbadhu jedheen kuffaara haadha abbaan tiyya bakka kee haa bahan jedheen takkaa nama tokkoon jecha san jedhanii hin beekan jedhan rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Yaani nabiyyi agas gahu taha sa'adiin haadha abbaan tiyya akkas na haa taatu takkaa hin jenne jedhan. Dhageessa. Addunyaan hundi Nabi Muhammadiin fidaaka abii wa ummii jette. Nama Rasuuli Rabbii immoo isaan fidaaka abii wa ummii jedhan. Sadarkaan Sa'ad ibn Abi Waqqaas sadarkaan kanaa oli jira. Addunyaan hundi Nabi Muhammadiin fidaaka abii wa ummii jetti. Garuu Nabi Muhammad immoo matumti isaaniitu Sa'd ibn Abi Waqqaasiin fidaaka abii wa ummii jedhe Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Itti fufaa. Duuba salawaatu rabbii wasalaamu alayhi maal jedhaniin du'aa isa yeroo godhaniif Allahumma saddid ramyahu jedhaniin tokkoffaa wa ajib da'watahu jedhaniin yaa Rabbi darbannaa isaa lafa hin buusin jedhanii nabi Sa'id ibn Abi Waqqas kana akka gaafa san darbate jedhan takkaa takkaa yoo inni xiyyachi darbatu kuffaara malee lafa bu'ee hin beeku jedhan darbannaan isaa yaa Rabbi du'aahii isaallee awwaadhuuf jedhaniin du'aahii isaa keessaa jedhan takkaa du'aahii inni kadhatee lafa buutee hin beektu jedhan namarra malee maa namichi sangaa ni beektan dhumarratti qissaa namicha gaafa biyya gadaa Umar radiyallahu anhu hogganaa biyya Basraa isa godhee biyya Kuufa moo Basra ahlul Kuufaa dhaame warra biyya Iraaq irratti hogganaa isa godhee Umar radiyallahu anhu ardaa ummanni akkanumatti warri Iraaq kun biyya fitnaati fitnaan zamana sanitti fitnaa heddummaatanii Umaritti himatanii ennaan Umar irraa buuse garuu Umar xiqqoo itti ulfaate Dubbiin sun dheeraadha duuba Umar qaamuma ofiitiin dhaqee huwa shorxaa itti erge biyya Iraaqitti. Shorxaa mee adda baafadhaa dubbiin kun maaltu maal ta'e. Sa'adiin qabattee shorxaan masjiida hundarra deemte. Sa'adiin kun maal isin goote jennaan namni hunduu ima callise hin sodaata gaa sahaayiba rasuulaati warra tokkoo warra kurnanii san keessa. Abboo namichi tokko ol ka'ee maarree abboo yoo akkas jette tokkoffaa namichi kun nu wajjin jihaada hin deemu. Akkasuma immoo salaatallee akkuma Rabbi fedhe godha jedhee soba kana irra gadi kaa'e waa sadii afur ittiin. Sa'ad amma rifatee hamileen isaa cabee yaa Rabbi yoo namichi kun dhugaadhaaf kana miidhu taate sobaaf ilqaama riyaa'a wa sum'a na haa arganiif na haa dhaga'aniif yoo ka dhaabatu taate wanni kun na keessa jiraatu baate yaa Rabbi Allahumma aaxil umrahu jedheen. Yaa Rabbi umrii isaa itti dheeressi jedheen. Namichi suni umrii dheerate jedhan subhaanallaahi umrii dheeratee dheeratee umriin isaa haga nyaarri isaa kun ijarra gadi buute dubartii manguddoota tanneen ufiinuu manguddoodhaa miti lafarra deemee jiraata. Lafarra kanarra lafa kanarra deemee dubartii tana karaa irratti mushuusha jedhan. Du'aa Sa'ad ilma Abi Waqqaas radiyallahu anhu. Duuba waan san hunda du'aa Sa'ad san maaltu akka qeebalamtu godhe. Du'aahii Albeen isaa sun akka bakka biraa hin buune kuffaararra malee maaltu godhe? Du'aahi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadhaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Xumura irratti namni tokko nama sahaabaa ofiiti yoo akkanatti kadhatan Rasuulli Kuffaaraaf illee yoo kadhatan immoo akkasuma lafaa galaafata. Utbaa ilma Abii Lahab radiyallahu alayhi la'anatullahi alayhi. Utbaan kun gaa ilma abbeeraa rasuula rabbiiti Abii Lahab Abii Lahabin. Abii Lahab kuni Utbaan kun gubatee rasuula rabbii sallallahu alayhi wasallam gaafa tokko ergama rabbiitu dhufee arrabsee, hattaa annahu tafala fi wajhi, fuula ergama rabbiiti sallallahu alayhi wasallam cirriifate. Rasuulli "Allahumma sallit alayhi kalban min kilaabika" jedhe. Yaa Rabbi Itti saree tufe. teetti godhani jedhe. Nabi Muhammad itti tufe laal. Nabi Muhammadin arrabsuunu dubbiini kun zaataanuu dhaqee itti tufe. Naam, itti fufa. Itti guuta, barakallahu fiikum. Boodarraa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, seenaan kun seenaa beekamaadha. Utbaan kuni Rasuula Rabbi itti tufee, Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam xiqqeessee arrabsee, boodarraa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam "Allahumma arsil alayhi kalban min kilaabika" jedheen. Yaa Rabbi, saree tee keessaa saree takka itti naa ergi. Rasuulli asitti kan baanan leenca. Leenca kadhata itti kadhatan. Leenca itti ergi, leencaan ajjeesiidha. Garuu maaliif Rasuulli leencaan saree jedhe jennaan, Imaamu Damiiriin kitaaba isaa Hayaatul Haywaan kitaaba jedhu keessatti, leenci akka sareen wayita fincooftu miila ol qabattutti miila ol qabatee fincaaha, kanaaf Rasuulli kalbii jedheen jedhe leenca. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Itti fufa, itti fufa. Duuba gaa akkasitti osoo biyya Shaamii osoo daldaltoota waliin deemaa jiru, namichi halkanuma harganuu jalqabe jedhan. Halkanuma kalaas edana humatu jira jedhe jedhan. Waatuma humatu lafarra jiraa jedhe jedhan. Sodaate, du'aahii Muhammad sun qeebalamuun shakkiin qabdu jedhe jedhan. Edana osoo akkasitti deemu, nama hunda keessaa qixxee hawaasaa kaayanii rafan jedhan. Nama hunda fuunfatee, fuunfatee, fuunfatee jedhan leenci kuni. Bosona Utbaa keessaa ilma ba'ee dhufe. Abdullah kana isa qofa akka nama akka dubartiin wanni keessaa qamashaa keessaa rifeensa luqqiftuutitti warra rafu kana keessa Utbaa kana qofa luqqisee nyaate jedhan. Subhaanallah, mu'jizaa rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Duuba nagaa rahman irraa jiraatu, du'aahin isaa namaa kadhatu irratti illee, namarratti illee kadhatu irratti illee kana fakkaata. Mee waa'ee du'aayii isaanii irraa itti nuuf, barakallahu fiikum. Wallahi, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, seenaan isaanii nuti har'a itti seenne malee keessa bahuu hin danda'amu. Akkuma nama laga Abbaayirraa mooqqaa yookiin fal'aanaan waraabee isinii kennuuti malee, namni seenaa Nabi Muhammad walitti qabanii himu jechuun bar akka nama samii keessa urjii kaa'uu ol bahee akka Allah. waan nama galaana addunyaa kan harka tokkotti hammaaruuf deemu wahiiti. Namni hal yujma'u al-bahru fi kaffa, harka takkatti bishaan bahara addunyaa walitti qabama. Seenaan Nabi Muhammad illee akkasii sallallahu alaihi wasallam. Seenaan isaanii hedduu waa'ee dhimma barakaa isaaniitiin wal qabatu. Hancufni yookiin tuftoon isaanii kophatti barakaa qabdi. Uffanni isaanii kophatti barakaa qaba. Rifeensi isaanii kophatti barakaa qaba. Rasuulli Rabbi hattaa bakki isaan ejjetan, bakki isaan rafan, dafqi isaanirraa jigu, akkuma reef dubbanne, marti isaa kopha kophatti barakaa qaba. Barakaa kanaan immoo itti fayyadamuun, barakaa kana itti fayyadamuu ulamaan islaamaa itti waligalan, sahaabota rasuula rabbiitu fayyadamaa ture. Hattaa sahaabota rasuula rabbii irraa Khalid ibn Walid beekamaadha, goota leencaa beekamaa, sayfun sallahu Allahu ala al-mushrikiina wal nasaara wal yahuudi wal majuusi, sayfi rabbiin warra kufaaratti gadi luqqisee, fasammaahu rasuuluhu, rasuuli rabbiitu sayfullahi al-masluul jedhee itti moggaase. Khalid ibn Walid kun gaaf tokko rasuuli rabbii rifeensa ciratanii jedhe. Rifeensa yeroo isaan ciratan bakka sammuu surrii kana jechuudha. Ka surrii bakka sammuu kana wayita isaan ofirraa ciranii lafa buusan, utaalee sahabaa hunda keessaa dursee fudhee jedhe. Achumarraa rifeensa san walitti maree, yeroo jihaada deemu hunda amaamaa jihaadaaf maradhu ka sibiila gubbaan maratu, sibiila waraanaa gubbarraan maratu keessatti akkana ol ruuqee rifeensa rasuula rabbi jala kaadhee deema jedhe. Khaalid ibn Walid takkaa osoo rifeensi sun na wajjin jiru waraana tokko seenee cabsee caccabsu malee takkaa takkaa cabeen beeku jedha Khaalid ibn Walid jedhe. Hatta Ummi Salamaan jaartiin rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anha wa ardaaha, rifeensa rasuula rabbii hambaa wahii isaan isii biratti hafee ture. Rifeensa san wayita namni dhukkubsatu warri Madiinaa birciqqoo waan akka weelkaa kubbaayyaa keessa bishaan buufteeti rifeensa san rifeensa rasuula rabbii keessa keettee, bishaan san akkana bulbultee rifeensa keessaa fudhattee kaa'attee. Bishaan san dhugaa jettee yookiin nama dhukkubsata raggate naqxi, namni ittuma san fayyee jedhan. Rasuula Rabbii jismi isaanii hunda Rabbi akkana godhe, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Barakaa isaanii ta du'aa'ii fi akkasuma barakaa isaanii beekamtuu ta namni hundi dhagahe keessaa beekamtuudha. Hadiisa sahihaan yeroo hedduu taateewwan jihaada keessatti Rasuula Rabbii irraa mudattee argamte keessaa takka, ta gaafa Jaabir bin Abdillah himu. Jaabir bin Abdillah sahabaa beekamaadha. Jaabirii fi Jariir gargara, sahabaa gargaraati. Jaabir kun gaaf tokko waraana wahii keessatti gandi guutuun dheebote jedhe. Ulfaadha, galatooma. Gandi guutuun dheebotee hatta waan ittiin wadda'an, Rasuulli Rabbi waan ittiin wadda'atan dhaban jedhe. Alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alayhi wasallam. Jaabirii waamanii, mee bishaan wudu'aa ittiin wadda'adhu naa barbaadanii Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Achumaan Jaabir ol bahee, alaa min alaa min wudu'in, alaa min wudu'in, namni wudu'a qabdan, bishaan wudu'aa qabdan jirtanii, namni bishaan wudu'aa qabdan jirtanii jedhee lallabe. Ganda keessa fi namni tokko itti fidu hin dhabame. Maaliif jennaan, gandi tokko bishaan hin qabu. Uummanni jiha warri jihaadaaf yaa'u mujaahidoonni kuma tokkotti bishaan hin qabu. Achii Rasuula Rabbiitti dhufe, yaa Rasuulallah, gan uummata nama hunda keessa fiigee dhabe, waraanni tokkotti bishaan hin qabu jennaan, mee ammallee deemi barbaadi, osoo qaxra cophallee argite jedhee. Rasuulli Rabbii deemee Sababa copha wahii, sababaa jechuudha, copha wahii barbaadee nama wahii biraa argadhe jedhe. Copha san Rasuulli Rabbii fidanii, copha san kaasan keessatti akkanatti ofitti fudhataniiti waan wahii jedhan jedhe, waan ani hin fahamee wahii du'aa'ii jechuudha. Waan wahii kadhatan, Rasuulli Rabbii du'aa'ii kadhatanii boodarra alaa min jafna. Jafna jechuun gabatee guddaa, waan akka weelkaa baarmeelaa jechuudha, waan akka fakkeenya gadaa keenyatti kanaan jedhamu. Baarmeela san namni naa fidu jirtan uummata keessaadha Rasuulli Rabbii. Ee jedhee, inni namni wayii fiigee uummata keessaa fidee dhufe. Boodarra bishaan xiqqoo san achi keessa buusanii, bishaan harka isaaniitiin akkana qaqqaban Rasuulli Rabbii. Bishaan hin baay'ate. Wayita bishaan baay'ate, bishaan san waraabaa narra gadi naqaa jedhan. Bishaan san keessaa waraabanii Rasuulli Rabbii gadi naqan. Boodarra baarmeela san natti isiisaadha Rasuulli Rabbii. Wayita itti isiisan harka isaanii akkana gaddaan qaban jedha Rasuulli. Wayita isaan harka isaanii akkana gadi qaban, harka isaanii jidduu kana, kan qubbiin osoo hin ta'in jidduu kana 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 keessaan bishaan gadi dhangala'e jedhe. Bishaan gadi oobe Rasuulli Rabbi, bishaan qulqulluun bareedaa mi'aawun kun gabatee hunda guutee. Namni haajaa qabu jira Rasuulli Rabbi, namni bishaan kanarra haajaa qabu maaltu haajaa hin qabne ree? Uummanni dheebuun dhume, kan wanni yaabbatanii deemanii hundi dheebuun dhumaa jiru. Uummanni ituma san dhufee kun ittiin dhiqatee wadda'atee, ittiin qamashaa, waan akka qosha ittiin nyaataa danfifatee, kun horii isaa obaafatee, namni guutitti quufe Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ulamaa'ni, Imaamul Qurxubiin, Imaamul Muzaniin fa'a dubbii tana yeroo dubbatan, Ibnu Kathiir faati fi Bidaayati wan Nihaaya, wanti bishaan quba isaanii keessaa gadi roobuu kun yeroo hedduu argamee jedhan gadaa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ammoo Nabiyallaahi Muusaa dhakaa dhahee dhakaa keessaa bishaan bahe. Garuu immoo bishaan dhakaa keessaa bahuun homa jiru. Akkuma argaa jiru bakka bakkatti jechuudha. Garuu dhiigaa fi foon keessaan bishaan bahuun waan jiru. Hin bahu, hin jiru abadan. Bishaan dhiigaa fi foon keessaa bishaan qulqulluun Nabi Muhammad qofaa bahe sallallahu alaihi wasallam. Dubbii isaanii dubbatanii keessaan ba'anii, barakaan isaanii tan rifeensaa tana fakkaatti, tan du'aa'ii tana fakkaatti, tan hancufaa gaafa kaan seenaa keessatti beekamaadha, ta gaafa Abaa Bakri Siddiiq bofni miila isaa iddee, miilli isaa bobahee gubatee, dubbatuuf boohuudhaan iyyuuf Rasuula Rabbiitu gudeeda isaarra ciisaa jira gaafa godatti baqatan san, gaafa gaara Thawri seenan jechuudha. Imimmaan isarraa gadi jige, namni guddaan kun imimmaan boohee irraa gadi roobee kan boqoo Nabi Muhammad irratti gadi dhangala'e osoo isaan rafu. Rasuula Rabbii imimmaan Abaa Bakr irraa harca'u, kan Abaa Bakr irraa gadi harca'u fuula Rasuula Rabbiitti oo'e kana ni bifa uffaran Rasuula Rabbii. Maal taate yaa Abaa Bakr jedhan Rasuula Rabbii. Yaa Rasuulallahi, nafni ni iddame jedhee, bufanna nyaate jedhee Nabi Muhammad. Mee as qabi jedheen, kan qoba isaa kiniinii qoba isaa keessa jirtu. Kiniinii fi qorsaa fi waan har'a addunyaan baalaa fi kaan irraa walitti qabdu hunda hancufni Rasuula Rabbii tokkocha walitti madaalamu, salawaatu Rabbii. Sheekha keenya, barakallahu fiikum. Laal, imimmaan san wanni inni qaama rasuulaa irratti akkasitti jiise, Rasuula Rabbiitu irra ciisaa jiraa fi maaliif akka inni imimmaan san, yaani Rasuula Rabbii dammaysuu maa baatee osoo Rasuulli rafan imimmaan sun irratti dhangala'uu san irraa ibsaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laal, adabni sahaabonni Rasuula Rabbii wajjin qaban sallallahu alaihi wasallam, hatta gaafa kan Abi Sufyaan yeroo gaafa Shaamiin dhaqee Ummata warra mootummaa gaafa kaan Kisraa wajjin haasa'e hin beektan seenaa keessatti adabni sahaabonni isaa isa biratti qaban akkami jedhee gaafannaan, yeroo inni dubbatu, yeroo isaan bira jiran akka waan hallaattiin gubbaa isaanii qubattuutti nam tokko socho'u, nam tokko hafuurri irraan bahu jedhe. Sagaleen tokko sahaabota irraan bahu jedhe. Allah. Rabbii biratti adaba qabaachuu irraa jechuudha. Mee rabbii rabbii jedhe, osoo bofni garasi dhuggaa jiru, mee bofni jechuun tokkoffaa ijaanuu bofa argee namni hin baqata. Bofni isa iddoo miti bara. Ka iddoo qubatee oo'u isaa keessa fiigaa jiru. Ka sanuu bofni si ajjeesu. Sumni isaa si ajjeesa beekamaadha. Summii kana hunda wajjin rasuula rabbii hirribaa hin kaasu hanga qalbii isaanii keessatti Nabi Muhammad gahan. Hanga qalbii isaanii Nabi Muhammad isaan bira sadarkaa isaan qaban asirraa barachuu ni danda'ama. Boodara rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam ol ka'anii miila isaa diriirse jedhanii Nabi Muhammad. Miila diriirsee Abaa Bakri hancufa isaanii fuudhanii itti tufan. Irra rirrigan. Itti tufanii irra rirrigan. Irra rirrigan. Wallaahi jedhe, akka waan wanni takka wanni tokko nan tuqne. Yeroo sanitti narraa cite, achirraa qabee haga gaafa guyyaa har'aatti jedha Abaa Bakri gaafa seenaa san himu, wanni achirraa na dhukkube tokko hin jiru Abaa Bakri Siddiq. Hancufa isaa keessa immoo rabbi barikaa qoricha qorsa, akkuma afaan isaa keessaa gorsa baase, hancufa isaa keessaa illee qorsa baase, sallallahu alaihi wasallam, salawaatu rabbi wasalaamuhu alaihi. Barakaan isaanii kan waan isaan harkaan qabatan baay'achuu, hatta mucaa tokko rasuula rabbii mataa qaqqabatanii waggaa 100 jala jiraatedha namtichi sun, mucaan sun osoo Saa'ib. Harreen takka irraa hin baane, moluun takka san tuqne, rifeensi tokko irraa hin cinne jedha. Rifeensi tokko rasuula mataa qaqqabatan. Musaylamatul Kadhaab inni beektaa kan nabiyyi dhufe jedhee kijibaan nabiyyummaa waammate santu waan rasuulli rabbii dalagan kana dhagahee, rasuulli mataa namaa qaqqabuu, namaa tufuu, bishaan harka isaanii keessaa jiguu kana dhagahee, inni illee kana hojjedhe jedhee baheedhaan gaaf tokko ahmaqa nama gowwaadha. Musaylamatul Kadhaab ahmaqa ahmaqa. Gaaf tokko bi'iri bishaan wahii goge jedhanii, gaafa kaan Tabuukitti rasuulli eelli gogee jennaan bishaan fidanii itti tufanii itti naqan jenne. Rasuulli rabbi eelli gogee itti naqnaan eela keessaa bishaan ol garagalee sahabaan guutuu quraan keessa jiru tana barakaa nu haa godhattu jedhanii dhufanii itti himanii, achi bishaan wahiitti tufee itti naqaa jedhe. Itti naqanii bi'iriin sun torban tokko boodan goyde jedhan, wanni takka keessatti lafa jedhan. Musaylama gaaf tokkollee mucaa wahii itti fida Musaylamatul Kaddaabii kanatti akka Nabi Muhammad mataa isaa qaqqaba jedhee, mucaan waa qaqqabee akka waa wayii itti dudubbatu wayii ta'e, mucaan guyyaa sanirraa rifeensi irraa dhumee jedha mucaa, subhaanallah. Achi booda akkasittuu lafa ijji marti baddeedha mucaa san sababa Abu Suleymaan harka dhaabase. Kasaaraan zulumaatun ba'duhaa fawqa Inni ba'd. keessatti immoo lafaa dhuftu balleesse. Nabiyyi fakkaadhatti. Nabiyyi nabiyyi maali kun gabiyyiidha. Kun gabiyyi isa nabiyyi. Qur'aan inni qara hin beektu ati maa gaafa rasuula rabbii irratti inna a'taynaa inna a'taynaaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al-abtar jennaan, anallee qur'aana na bu'e jedhee badhin maal jedhe? Inna a'taynaaka at-tuffaah fasalli li rabbika wartaah wadaa anka an-niyaah jedhe. Qur'aan isaa nyaataa fi dhugaatii dubartirraa achi hin siqu. Gaaf tokko eenyu, Sujaah binti Haaris at-Tamimiyya, jaartii isaa illee nabiyyiidha turte, ishillee nabiyyi of hin jettu. Banii Tamiim keessaa dubartii ta'eedhaa fi maaltu nabiyyi ta'uu na dhorka jettee isiillee Banii Tamiim keessaa baate. Boodar jar lamaa wal heeruman. Wal fuudhan, nabiyyiin nabiyyittiin nabiyyichatti heerumse salphina. Gaaf tokko mee qur'aana keenyaa qara'e, anillee qur'aana qabaa jetteen. Achi qur'aana itti qara'e, maal jedhee? Wazzaari'aati zar'aa waxxaahinaati xanhaa walhaasidaati hasbaa wallaaqimaati luqmaa wassaaridaati fardaa wallaaqimaati luqmaa إهالة وسمنا لقد فضلتم على أهل الوبر ما سبقكم بها أهل المدر. Dubartii midhaan facaaftu kakadhe jedhe warri keessatti quraana qara'u jiru jechuu akka isaatti kan midhaan facaaftee haamtee boodarra daayituun kakadhe jedhe, daakuu gootu, daakuu san fuutee qamashaa gootee qamashtee qixxaa godhuuf kana qamashtullee kakadhe jedhe. Boodarra qixxaa san fitfitoo gootee jechuun akka firfirii, quraana yaa maasha Allah, firfirii gootee, astagfirullah al-azim atuub. يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا بر. Firfirii gootee kanaan dalaytuun kakadhe jedhe. Ta'ammoo firfirii san kaan dhadhaa itti gootee kaan goggogaa afaan kaa'attee liqimsatuun kakadhe jedhe. Sun kana inni laqad fuddiltu inni kana jennaa waan jetteen jaarsin isaa, quraanni Muhammad waan dabreef waan dhufu haasawaa ki immoo mana keessa dalagu haasaa jettee. Ahmaqoota akkanaa addunyaa gubbaa ture warri nabiyyummaa waammatee waan rasuuli rabbii rabbi isaanii kenne kanatti dharra'ee dhama'e. Namni nabiyyummaa waate seenaa keessa gara nama 2000 oliiti. Akka gadaa Haaruun Rashid qofa gara nama 30 wayiitti dhufe. Tokkoffaa Nabiyyallahi Muusaa jedhee dhufe bara gadaa Haaruun Rashid keessa. Nabi Muusaa jedhee dhufe Nabi Muusaadha jedhee ulee qabatee deema akka Nabi Muusaatti. Achii Haaruun Rashid waamee erga nabiyyii taate mee darbii uleen kun Nabiyyallahi Muusaa uleen bofa taate darbii mee bofa si haa taatu jedheen. Namtichi garuu nabiyyii haa waammatu malee qabeessa na fakkaate waan jedheen atilleen dura fir'aunaan ta'i kaa jedheen. Dubbiin akkas walitti qajeelte. Yoo ati fir'aunaan taate uleen tiyyallee bofa ta'uu dandeette jedheen. Achii itti kolfee gadi dhiise. Tokkollee nabiyyummaa waammatee fi dura waamanii ati eessatti ergamte gosa kamii ergamte jedheen. Wahiin na godhamee akkuma wahiin na godhameen osoo ganda itti ergamu natti hin himin isin na qabdanii eessaan bakka itti ergamu isinitti hima jedheen. Kazzaabi ashir kabajaa fi ulfina barakaa fi atootaa fi nisa nabi Muhammadii rabbi kenne kana itti dharraatee karaa hin taaneen ni arganna jettee rarraatee hafte. Seenaa keessatti uummanni dhama'an sun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaan of gadi qabanii kabajaa fi ulfinaa fi sharafa rabbi isaanii kenne wajjin لا تفضلون على موسى لا تفضلون على يونس بن متى لا لا namni tokko Nabi Muusaa irratti wal caalchisina Muhammad Muusaa caala jettanii dubbatina osoo Nabi Muusaa caalu bar osoo Yunus ibn Mattaa caalu namni tokko Muhammad ebaluun caala jettanii irraan haasa'in nabiyyoota caala jettanii irraan haasa'in of gadi qaba sallallahu alaihi wasallam osoo kabajaa fi ulfina hagana gahu qabu Nabi Muhammad nagaa rahmanni rabbi isaanii haa jiraatu. Kanaaf yoo Muusaadhaaf dhakaa keessaa bishaan ba'e Nabi Muhammad immoo foonii fi dhiiga jidduu bishaantu ba'ee nama kumaatama hedduu obaase salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. والله بارك الله فيكم صلى الله عليه وسلم. Haqiiqatti jecha Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam hedduu namatti ulfaata. Wallahi egaa hedduu irraallee dubbanne hedduu irraallee haasofne wanni guddaan nuti egaa sa'aatii tokko walakkaa ol haasofne. Tiktookiin kun akka viidiyoo biraatti miti. Waan silaa daqiiqaa walakkaa keessatti gabaabsanii xumuran namaan dheerata akkuma haala isaa ilaalanii namni gariilleen haaraa waan dhufuuf nullee warra haaraa tiktookii kanarratti ani garuu hangafa sheekni baay'ee kana dhufanii isaan bira illee akka namni kun hunduu illee maal foloo jettan san godhaa baarakallahu fiikum. Sheeka keenya galatooma ulfaadha inshaallah yoo rabbi nu laaffise yoo biraallee gaa'ee haala nu mijaa'e itti deebinee hedduu hafa wallahi haqiiqatti hedduu hafa miiruma sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam tuqamuun kun namni ammoo akkaataa itti deebisu dhabuun kun mee yeroo hunda haala rasuula rabbii qofa yoo rasuula arrabsaman dubbatu irra osoo hin taane mee haala keenya haala nabii keenyaatti hidhatu keessatti ibaadaa jabeeffatu keessatti. فكم منا لا يقرأ القرآن وهو يدافع عن النبي صلى الله عليه وسلم. نبي ربي دقا رحمة الله جرات فداك أبي وأمي جدًا قروا أمه akka Ramadaanni dabre nama juza sadiin fa'intu jira. Juza sadi, juza lama. Irra hedduun salaata quba hin qabne jira. Ka salaata quba hin qabne jira. Ibaada. Imaanni kun beeki yoo ati waa dhugaan si keessa jiraatan yatadaa'a aleek hammiin yaadni addunyaa kanaa hundi sirratti wal yaama. Wanni addunyaa